أحبتي في الله خطبان تينيا تأران تنا متدرين إسيدا بونا في أوف قد قبو تججر دمت سلا علمنا ما لبو إساتا نملالي أكهم بوني إساف غيات أني بيتني أبليين خي مالك نمني أفان خيسا هنتو قب فنيان خيسا فري قب gurra isaa keessa buurii qabu garaa isaa keessa waan ajoytuu baadhatee namni deemu obboleessa isaatii miti ilmuma namaatirrattuu akkamitti boona bo zarraan atamiidha bara ahibbatii fillah maayikiraaskooppii malee hin mul'atu hanga atamii san namni qalbii isaa keessaa boonarraa qabaate jannata hin seenuu jee billaahi aleek ahibbatii fillah faallaan boonaa ammoo attawaadu if gad qabuu jechuun ahibbatii billah rabbiif gad jechuu rasuula rabbiitiif sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gad jechuu eegasi mu'mintootaaf of gad qabuu jechuu waan sadeen tanarratti deemu tawaadu'a jechuun dhugaa jala deemu abbaa je'erraa qeebaluudhaa je'ee mitii ja as keessatti jaabar madaa'iju saalikiin kana keessatti je dhugaan abbaan fadhe haa jedhu dalayduun ta'e haa jedhu ati barsiisaa taate xaalibal ilmiin warri ati qaraasistun isaan haa ja'an mucaan kee xiqqaan quxusuun haa jedhu namni ati jibbitu haa jedhu namni ati jaalattu haa jedhu dhugaa san abbaa irra mul'atte irratti qeebaluudha. لنا في كل أسبوع يحل بساحنا عيد به لقلوبنا فرح وللأرواح تجديد. لنا في كل أسبوع يحل بساحنا رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم ذاتها كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألها وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. ثم أما بعد أحبتي في الله خطبان تينيا تأران تنا متدرين إسيدا بونا في أوف قد قبو تججر دمت دقيقة مراسة تكاف غرقا ما درا غرق قلبي ندقي فدا dhukkuba guddaa amman tana nu keessa jiru yoo nu himii nan jettan dhukkuba alkibr boona jedhama. Keessaa'uu dhukkuba kana namni qabaachuu hin qabaanne ulamaa'ii daa'ii sheekootii fi darasootaatuutu dhukkuba kana qabaachuu hin qabaanne. Garuu waan nama gaddisiisu jara kana cufa keessa jirtii ja'a. حافظ ابن قدامة المقدسي رحمة الله عليه رحمة واسعة. أوما يو أمان تنلالت طبيعتي علمي نما بونا في نما بونا ديمور لي هنجالت غرو سنما وليني علمي نما نبونا يرو أصلي إسا إرام فتي يرو سني علمي نما بونا يو أصلي إسا زل عالم بيخي أمو هم بون أكا خدبر ولين نفسيان تنيتون يرو نتي غجبو ايغلتي شنچ لمان خينيان بيه هافونو سنجا وني إرادوف نبيه سن يرو دونس ايسد ديبين اچخ ايسد ديبين يرو خانوس الله جل جلاله اچمرانو خاص يا علم بيه مالتو بونا في دي جچون الكبر جچون اكا افانك تجان الشرف والعظمة والتجبر ولا أنتم صدرك أكنا جتشو أكا شريعة إسلامتي أمو بطر الحق وغمت الناس هكذا بيسو إلمنا ما تفتشورا الله جل جلاله إنه لا يحب المستكبرين إسانوان بون هنجال توجا بكغانت سأصرف أنا آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق. Isaanowwan boonan dachii tana keessatti haqaan malatti aayatowwan kiyyarra an isaanin garagalchaa jee. Allaamatu Abdirrahmaan Sa'diin rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a aafaaqa hooraayizinii kana akka gad qabee uumaa rabbii hin lalle isa godhaa jee. Eegana lubbuma isaa tanaahu silaa ilmi namaa lubbuu isaa tanuma laale akka hin boonne isaaf gayaadha ni beeytanii obboleeyyan kiyya. Maaliif namni afaan keessaa hancufa qabu, funyaan keessaa furrii qabu, gurra isaa keessaa buurii qabu, garaa isaa keessaa waan ajooytuu baadhatee namni deemu obboleessa isaatii miti ilmuma namaati irrattuu akkamitti boona boo? Garuu aslii isaa yeroo irraanfate yeroo san boona. Allahaanis jalla jalaalu aayatowwan tiyya akka hin xiinxalle isaanowwan dachii kana keessatti boonan isaaniin fageessaa jee. Lubbuu tee laaluun tokkichummaa isaa akka lellistu si gooti, ammas akka if gad qabdu si gooti. Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maal jee? والحديث رواه الإمام مسلم في صحيح رحمة الله عليه رحمة واسعة من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. شيخ زاني نمسدي guyyaa qiyaamaadhaa keessatti Allahan jalla jalaalu ija rahmataatiin gama isaanii hin laalu, walaa yukallimuhum haasawa jaalalaatis isaanin dubbatu, haasawa xiqqaa yoo taate malee ikhsa'uu fiihaa walaa tukallimuun wixnaan hin dubbatinaafaa yoo je'en malee ija rahmataatiin isaan hin laalu, dubbii jaalalaa isaanin hin dubbatu, ammas maaseeta isaaniitirraa isaan hin qulqulleessu. ولهم إسان خنافتها عذاب أليم إبدلا ليس تهيجي. إن جرس دين إكاتان سلبتان كن خدرا شيخ زاني من قدك زناد لب خلمدا وآئل المستكبر مسكينة بوناته وملك كذاب موتي خجباته خصدفادا. حديث غنر أحبتي في الله yoo xiqquma takka dhaabbanne jarri sadeen kun waan qabaachuu hin qabne jarri sadeen kun qabu. Amman tana saayinsiin maal jetti ahibbatii fillah? Lakka dhiirri umriin isaa dheeracha umriin isaa guddachaa dhuftuun fadhinnaan isaa xiqqaachaa dhufti. Namni amata 75 fadhinnaan isaa akka amata 18 gaafa jiruu san rare situation dhibbarraa nama tokko naa baasuu hin dandeessu. Haaya mangiddicha kana barri jaartii ta'e jaallachuun mirga keetu obboleessu. Amma 90 taatee jaartii ta'e wajji hin qanna'in namni si hin jeen jiru. Halaali xayyib ifa almaashi'ita obboleessu. Garuu zinaa jaallachuu hoo wal iyaadu billaah. Manguddoo amma 80 dachaatuu keessaa wal iyaadu billaah yoo agarte maal jettan? Haada dhoortoo wallaamaa dhoortoo joollee xixiqqoo qaama isaanii haa qabatu maal jettan? Shaykhun zaanii rabbiin isaan hin dubbanne maaseeta isaatirraa isa hin qulqulleessine jecha jaalalaa ka isaan hin dubbanne yoo dacha dallansuu ta'e malee manguddicha zinaa dalagu. Kaan wa'aa'ilun mustakbir miskiina boonaa ta'e qabaachuu hin qabu. Miskiina joolleen dirree dhawaa taachis neeppanaw siin jedhanii bara. Aboo ati neeppu humaa takka hin qabdu maali xaaxurruq jechuun obboleesso tanaafi ibidda san haba godhate. وملك كذاب موتي خجباته نسأل الله السلامة والعافية. موتي لو obboleesso nama kana cufaatu handhuurfattee if jalaa qabda maali isaan sodaadhaaf ushururuu jechuun dhugaa jirtutti maqeesse eenyu si dubbata nam takka sin dubbatu. Onnootii amman tanamee dura taa'aa aboo dhugaa hadhooytuu san namatti baqeessan mee naa hin illaa man rahima rabbuk yoo nama rabbiin rahmata godheef taate malee. Rasuulli rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam hadiisuma biraa ammas imaam Muslim صحيح إساء خيسة تفيدي طيب الله ثراه حديث خناس أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله. وسلم: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. جنة هنسينو جيبر نمني قلبي إسا غيسا مثقال ذرة شيكوتين تنيا والرجل ربي رحمة أقول رحمة واسعة والرجل أمري إرتو برخاك أبدواغا ذرة نبر يرونو إرسا متي دين توسن ننجان أنا في إسن أمو رحمة ربيتي أكبيتو كتا تربتي كي مصري قران ذرا أتمي لأبر أحبتي في الله مايكروسكوبي مليهم ملت هنگا أتميسا نمني قلبي إسا غيسا بون الراقبات جنة ينسينو جي بالله عليك. قربان تقوني جي يا إرقما الله إن الرجل قربان تقو هجون إسا أكبريد دو تاتفد خفين إسا أكبريد دو تاتفد آجين يا إرقما الله هجو بريد دو في بريد دو أفتون بون الراوي جي إيغا فتبر صحابان عليهم من الله رضوان نتيب خرانو إسنين سنجابر غافي چوباتو غافتني فتني جرن مالك خلقين عسيت اللين بر دريدو من تنلين ربي رحمتها قدوف دريدو خنو منوتي وطني أسلي أدوتو درنو به جتت اللين بر فقرتو اللي يو زنت ايدمت أولا الغرنيا داسنجا لا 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 وچو بريدو افتشو غرنيا جامتو بلسو Uccuu markaa waan feete uffadhuu siin jaa gurranyaan jaamtu gurranyaa jechuun maal jechuudha irra caalaa ilma namaati ibsa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam alkibru baxrul haqqi wa ghamtun nas boona jechuun baxrul haqqi dhugaa deebisu dhugaa qeebaluu didu wa ghamtun nas ay ihtiqaarun nas ilma namaa tuffachuudha namni boonaan والله الذي لا إله غيره دنتا في قرآن آية ميتا اتقراتا سنجابر دنتا في حديث صحيح ميتا إسناد إسا وجه اتهمت علماء سلفر أبي بكر أكنجي عمر أكنجي عثمان أكنجي علي أكنجي عبد الله بن مسعود عليهم من الله الرضوان أكنجي جتة دنتا في اتهمت والله الذي لا إله غيره ما يقبلش سراهن قبل سراهن قبلو أحبتي في الله بوني خني غوسا سديه بوني درا الله ربي بونودا والعياذ بالله خني إرفقتا بونات أكا أمانتنا فرعونا في نمرود ربي جل جلال ربي قبرهن تانو جان إرفقتا بونات خان رسول الرب صلى الله عليه وآله وسلم بونو تنا أمو جاهل ما في متى جبات الراهدف أكا كفار قريشيتي إسات أيبلو ديدن تان لمان خان الرحمتو متي قبرن رب الرتبون يو أكا لمان درتي همتو توباتس تصدفاتونيس همتو أتي أين يبو خان مرتبون إمام الغزالي طيب الله فراه ما يجي بونا خنا والنفدو لبو أفي أفدين قوتو في داجي الأجب يرو نمني تكو لبو إساء إفدين كسيسي بوني تدف أني بر إسنينا في خميسان صوما كدا سدي كدا أفر كدا شن أنا يرو جي الأجب سيدفت تان أمو والنفدو مالتو فيدا garsiifannaa tuutu ri'aaya na arka maaliif tanaafi boona waan akkana akkanaa godhee waan akkas akkasii godhee tuniis yeroo san sii dhufti shahwaanis ahibbatii fillah waan boona namaa fiddu irra hamaa dhukkubaatiin isiniin jaa ahibbatii fillah Hafiz Ibn Qudaama al-Maqdisi tayyaba Allahu faraa nam tokko boona kana jalaa namni boo hin jiru jedhe walaa ulamaa'ii ولا عبادة ولا زاهدوت جتوزي نمني ربي أكان غبروس عبادة إساسني عادتاجي خا الدنيا تنا خيستي خجلات قادوس الدنيا تنا خجلات قاچو إساتين نما برات الله يرو غرسو لال ورا الدنيا والفت جئت غرساجي عالمني أمو والربي بكم إسا خن جچ من لا إسا أكن نمر أچ غرغل چيتي نما دبساجي هاي أحبتي في الله نما خان ما الجنة إيغا عالمني نوبون. Zaahidoonni eega boonan, ubbaadoonni eega boonan, nama jaahila maal jettaaniin sin jaaba? Maal jettaan ahibbatii fillah? Boonni tun Imaamul Ghazaalii jecha isaa bareedaa tokko isiniif haa jedhu. Rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a. Boona jechuun nutii fi jannata idduu girgiddaa jirtuu je. Yoo girgiddaa tana kaasne, ey bimaana yoo nuti nama boona hin qabaanne taane jannata seennee jirra. Aboo Rabbiin sii fi hortee tee warra jannataa Rabbi si haa godhu. Garuu boonni tun yoo dhufte jee nutii fi jannata jidduutti gidaara ijaaraatuutu ijaaramaa. Eegasi kamii jannata seenta ijaara ifitti ijaarte? Mal nama gooti je. Namni boonaan yaada gaarii yoo isaaf yaadde hin qeebaluu je. Yoo yaada gaarii sirraa qeebale ammoo sana keessa jabeenyaatuutu jira je. Namni boonaan nama tuffataa je. Odoo nama tuffachuu baate tuffachuu dhabuu isaa san keessatti jabeenyaatuutu jira je. Namni boonaan yaada gaarii namaaf hin yaaduu je. Reefu hin qeebalu jeeme ammayyaatu. Maaliif yoo yaada gaarii yaadan namaatu tun na caalaa je'ee waan yaaduu jecha silaa yaada gaarii namaa yaade yaada gaarii namaa yaaduu san keessatti jabeenyaa jira. Namni nama yaada gaarii isaa yaadu ni jaalatan. Tanaafi jannata fi nuti idduu girdoo nutti taate dhukkuba fokkotaadha. Keessaa'uu namaa akkan je'e aalima, sheekha, ustaada, darasaa nurraa hin bareeduu sin ja'a bar. Maaliif ni beeyta? Yoo boonni tun nu dhufte ana taqiyyu wa antumul ashqiyaa namaan jette. An nama Rabbi sodaatu isin ammoo warra hongowaadha. Ana almuwaffaq an dhugaan qunname wa antumul aasuun isin ammoo warra dilii daleeydanii. Ani warra sunnaa jala deemu isin ammoo warra bida'aatii namaan jetta. Sooshaal miidiyaa ragaadha walii ibsuu ni barbaachisa? Hin barbaachisu. Dhukkuba fokkotaa namni takka jalaa hin baanne jecha reefuun tanaa saniin naa deebi. Imaam Ibni Qudaama al-Maqdisiin xayyaba Allaahu faraa gosa boonaa keessa tokko maali jee ni beekta? Boonni kun ilma namaa keessatti argamuudhaa jee. Ilma namaa yookaan nama tokko keessa boonni tun ni jirtii jee. Garuu abbaa boonni qalbii isaa keessa jiru san damee isii qabee nama ifirraa muru, ammas lubbuu isaa if gad qabutti nama tattaaffii godhu, nama jihaada godhuu je. Gurbaa kana keessa boonaa jira, garuu damee isii yookaanuu hidda isii qabee ifirraa mure. Kalammadaa boonni ammas ormarraa yeroo haasa'u maal je? Yeroo saahibban isaa waliin taa'u ol aantummaa hin agarre. Yeroo haasa'uu haasawa isaa keessattis yoo namni tokko haymaal akkana godhachuun taa'umsa keessatti haxa nama godha. Garuu Allahan jalla jalaalu mu'mintootaaf goblaa ta'e taboonaa namaa cabsaa jira. Taan ammoo ahibbatii fillah haasawumaanuu ani akkasii, ani akkanaa, nuti akkanaa keessaa'uu ta'amman tana nas'alullaha salaamata wal aafiya gosaan dhaadachuu. Nuti gosa abaluutii bar. Nama gosa akka isaa hin taane ni tuffatan, irraa hin qeebalu, innaawaahu gurraahuu hin kannaniif hin sin ja'a. Tanaas Allahan jalla jalaalu qabee bar daaraatti facaaseen sin ja'a. Abbuma fedhe nama kanaan deemu. Abdillaa ibni Abbaas radiyallahu anhumaa maal jee? Gurbaa takkaatu gurbaa takkatti dhaadataa jee. Maal je'ee dhaadate ni beektaa? Anaatu tuutu kabajaa qabaa je'eetiti an nama sadarkaa qabuu je'ee irratti dhaadataa jee. Garuu Allahan olaanaa ta'e inna akramakum indallaahi ataqaakum, isinirraa Allaha biratti namni kabajaa qabu nama akkaan isa sodaatu, nama akkaan isa beekuu jee. Wal hadiithu sahaahu allaamatul albaaniyu fi sahiihil jaami. Waan irraa of eegnuu qabnu ahibbatii fillah. Dhukkubni boonaa dhukkuba fokkota, garuu faallaa isiitu jira. Faallaa isii tana odoo hin haasofne allaamatu Ibnul Qayyim xayyaba Allaahu faraa waan je'e tokko haa jiru. Aalimtichi rabbaaniin kuni hundeen diloowwanii waa sadirraa dhuftee jiru. Hundeen diliidhaa waa sadirraa dhuftee jiru. Boona, bololummaa fi shahwarraa dhuftee jiru. Dilummaan addunyaa tana cufa irratti hojjetamtu ahibbatii fillah. Nutis to hojjannu waan sadeen kanarraa dhufti. Ta duraa maalirraa dhufti? Boonarraa dhufti. Amman tana Ibliis yoo laaltan, Rabbiin keenya jalla jalaalu, Rabbi Nabi Aadamiif suduudii jennaan bar abaa wastakbara jee bar dideeti boone. Ayyaa Rabbi, ana ibiddarraa na uumtee, isa biyyarraa uumtee, akkamittiin nama anaa gad jiruuf akkamittiin sujuudaa je'ee dide. Boona moo boonaa miti? Kaafiroota addunyaarra jiran, wal iyaadu billaah, amantaa Islaamaa dhugaa isii wanni hin qeeballeef waan boona qabaniifin sin jaaba. Boona. Abbaan keenya Nabi Aadam alayhi salaam wanni jannatarraa baafameef ni bolole. Ahibbatii billah, muka tana yoo nyaatte mootummaa zalaalamta hin shaaramne sana arkattaa, zalaalam jiraattaa jennaani ni bololee bar, ni bolole. Waa tokko ammas asirratti isinii jiru, biyya wasaka meeqaa jira amma ta Faransan hijaaba faa bar dagaala itti kaasan hogguutuu yoo laalte. Maaliif ni beeyta? Dhalaalee cufaatu arkanii jiran isan ta hijaaba qabdu tana agaruufan. Aboo, siif hin geessu abbaa feete bar dhiira dhalaa addunyaa jirtu, wal iyaadu billah, qullaa tarrisi. Dhaluma addunyaarra jirtu biliyan 5 irraa olii jiraa beek, qullaa tarrisi. Takkuma bara, ahibbatii billah, niqaaba goosisiiti achi biraan dabarsinne ussaan muka fataataa si bolola jahannam suni. Addunyaa yoo jaalatte hoo amman tana ni ajaa'ibdi bara. Hoggumee kaan haasawe hattaa saahiboota kiyya gariin naa hime saha kaan maal ta'e, ijoollee Dirree Dhawaa waxanii aslii innaawaa waxanummaan isaatu bilaas bilaasi haraam tana maa nurraan dhisnee naan ja'anii bar. Maaliif? Bololaa yoo taate ni nyaatta gaa samirratti taphachiis maal jechuudha ja. Obboleessoo, nyaadhu haa, jannataa miti ibiddaan gammachiifamtaa rakkoo jira. San booda masaakiinonni tun maal jetti ni beeyta? Jecha dhugaa baaxil ka itti fadhame siin jaan. Rabbiin beekawi, Rabbiin Qur'aana keessatti naam ni beeka. Qur'aana keessatti sifaa warra jannata seenuutii fi sifaa warra ibidda seenuu dubbatee jira. Ka namni haraam nyaatu, Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, foon isaa ka haraamin guddate san, ka gabbate san, ibidda jahannamiitu haqa godhata. Jannatni xayyib laa taqbalu illaa xayyiba, gaarii malee hin qeebaltuun isiniin jaa. Taan ammoo, ahibbatii fillaa, histiidha. Ilmaan Nabi Aadam alayhi salaam lamaan obboleessi obboleessan ajjeesne. Maaliif ajjeese? Histi. Awoo, Rabbiin ni dandahaa fi nuufi hortee teenya dhukkuba sadeen kanarraa hoo Rabbi najaa nu haa baasu. Yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Dhukkuba boonaatirraa Rabbiin najaa nu haa baasu. If gad qabinsa warra isaaf je'ee of gad qabu, warra mu'mintootaafis goblaa boona isaanii warra gad qabu, eegasii warra gaaddisa arshii jannataa jala taa'e Rabbi nu haa taasisu. Tuubuu ilallaahi wastaghfiruuh. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله النبي الأمين، بعثه الله بالهدى واليقين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحب كل أجمعين. وأحسن الله ختامي وختامكم وختام المسلمين، وحشر الجميع تحت لواء سيد المرسلين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، فاتقوا الله حق تقاته وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. أحبتي في الله، فالان بونا أمو التواضع. Maal jechuudha tawaadu'a jechuun? Irra hedduun namaa if gad qabuu cal je'eetuma nama mataa isaa qaqqabee deemuusa. If gad qabuu jechuun, ahibbatii fillaa, akkas jechuu miti. Akka shari'aa Islaamatti dhalla jechuudha jee Allaamatu Ibnu Manzuur rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a. Dhallaan silaa yoo kallattiin ni fassarna jenne xiqqaataa yookaanuu xiqqeenya jechuudhaani. Asirratti ammoo sanii miti katti fedhame, of gad qabaa jechuu. Akka shari'aa Islaamatti ammoo huwa al-inkisaarul qalb lillah, qalbiin tun Allahaaf cabu jechuun, Allahaaf gad jechuu, eega sanii makluuqa isaatiif gad jechuu. If gad qabuu jechuun, ahibbatii billah, Rabbiif gad jechuu, Rasuula Rabbiitiif sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gad jechuu, eegasi mu'mintootaaf. Of gad qabuu jechu waan sadeen tanarratti deemti. Ka duraa zal'aalam wanni feete Rabbiifi eegasii Rasuulaafi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, eegasii mu'mintootaaf. Isiin tuniis ni haasofna yoo jenne ammaan tana ni dheeratte. Ahibbatii fillah, azillatin alal mu'miniina a'izzatin alal kaafiriin. Allahan jalla jalaalu, yaa ayyuha alladhiina aamanu man yartadda minkum an diinihi jee bar. Nama isinirraa amantaa islaamaatirraa garagalu, fasawfa ya'ti Allaahu biqawmin, Allahan wuliidha dhufuudhaaf jiraata orma inni jaalatu, isaanis isa ka jaalatan, azillatin alal mu'miniin, mu'mintoota irratti lallaafoo ka ta'e jechuun mu'mintootaaf of warra gad qabu, kaafirtoota irratti ammoo warra jabaate, jabeenya agarsiisu. Waliif laaffachuu qabna nuti. Waliif goblaa boonaa gaqqabu ni gaafatan. Eenyu gaafatan? Imaam Abu Ali Fudayl ibn Iyaad gaafatan, rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Yaa sheekhana, of gad qabuun, tawaadu'a jechuun maal jechuudha jaaniin. Tawaadu'a jechuun haqaaf of gad qabuudha je, haqa jala deemuudha, nama je'erraa qeebaluudha je. Mee dhiifamuu hojii kitaaba reefun tana si kannisan. Ahibbatii fillah, waanin isin jaaladhu jecha, yaa barataa akka kiyyaa, kitaabni kun must mana kee keessaa kitaaba kana naa qabadhu. Haasawa arraan tana haasawu mee kuni mujallada volume sadaffaati, habbaa sadii. Gaafa san qarshii 450ttiin bite. Amma gaa atuu ni beekta, doolaarri qaalii ja'anii ati ol si qosi deemuun ol. Wallaahi kitaaba kana mustiin sin ja'a. Madaariju saalikiin bayna manaazili iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin, Allaamatu Ibnul Qayyimiitu katabe. Waan inni an ja'u tana cufa yoo agarte kitaaba kana keessa jirti. Kitaaba kana qabaannan wallaahi bilisa baatan sin jaati, bilisa baatan sin jedhe. Waanuma jettu laal: bayna manaazili iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Qur'aana kana jee bar, qur'aana kana nin cuunfee jee an. Ahibbatii fillah, suuraa Faatihaa naa baastee jee. Suuraa Faatihaa tanaas yeroon cuufu iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin naa baaste. Nuti eenyu gabbarra? Si malee hin gabbarruu jenneeni bar. Iyyaaka na'budu, nuti suma gabbarra. Eenyu gabbartan? Anaa isin dubbis, eenyu gabbartan? Yoo manaan naanna'uu feetan qabriin naannooytammoo Hajarul Aswadii ni dheyxanii naannoontan? Aboo, masgiida dheyxamoo dirree Irreechaa dheyxa? Eessa dheyxa, obboleesso? Churchii dheyxamoo masgiida dheyxa? Iyyaaka na'budu, atuma qofa gabbarraa nuti, wa iyyaaka nasta'iin, atumarra gargaarsa barbaada. Walaa autista walaa awbaaso fi sittiin kulla mana autista wana awbaaso. Qur'aana isii tanarra dhaabbate hundi, qur'aana guutuuma iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Obboleesso, achirra kitaaba ajaa'ibaatiin sin jaa. Wallaahi yaa darasaa akka kiyyaa mas mana keessaa kitaaba kanan dhabin. Aboo, jecha inni jeesan sharhii godhe, jecha Fudayl ibn Iyaad je, qayyaba Allahu fara, Allaamatu Ibn al-Qayyim qaddasa Allahu sharhii godhe. Dhugaa tawaadu'a jechuun dhugaa jala deemu, abbaa je'erraa qeebaluudhaa je'ee mitii ja. As keessatti jaa bar, Madaariju Saalikiin kana keessatti je, dhugaan abbaan fadhe haa jiru, dalayduun ta'e haa jettu, ati barsiisaa taate xaalibal ilmiin warri ati qaraasistun isaan haa ja'an, mucaan kee xiqqaan quxusuun haa jiru, namni ati jibbitu haa jiru, namni ati jaalattu haa jiru, dhugaa san abbaa irra mul'atte irratti qeebaluudhaa jiru malee if gad qabuun akkanumatti waan haqqal barcaa abalu si oo abalu bar damiinaa bar aboo bar inni bar mutoo na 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 salaat maa isan eessaan tawaadu? Tawaaduuni Rabbii bar, obboleesso. Tawaaduuni rasuula Rabbiiti bar, sallallahu alaihi wa sallam. Eegasii mu'mintootaaf mataa qaqqabdee deemuunii miti tawaaduuni. Abbaa fadhe irratti dhugaan mul'annaan ni qeebalte. Innaawaa seenaa takka isin haa himu. Gaafa tokko namticha takkaatuutu jee ni beektaa, jaartii isaatiin jaa, in lam takuunii ahlaa min qamar fa anti muxallaqa jeen. Yoo ati ji'arra bareedduu baatte ati hiikamtee jirtaa jeen. Namtichi mataa dhukkube. Yaa boo, amma makaddaa qabadheetiin kophaa kiyya rafuuf deema eega je'e booda bara. Aalimticha guddaa bira dhaqe. Eenyu bira dhaqe? Imaam Abi Abdillah Maalik ibni Anas Al-Amiri Al-Asbahi ibni Al-Amiri Al-Asbahi bira dhaqe rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a, abbaa madhaba lammadaa. Yaa imaamticha keenya, jaartii tiyyaa yoo ati ji'arra bareeduu baatte hiikamtee jirtaan je'eeni, jaartiin tiyya hiikamtee murtiin maali jennaan, jaartiin tee hiikamtee jee. Barataan isaa Imaam Abi Abdillah Muhammad ibn Idriis Shaafi'ii Al-Qurashiin xayyaba Allahu taraa zarxuuxaa jala jira, hunnooti waanuma guddoo kanaa jala takka jira. Dhufaniititi, yaa Shaafi'ii, hunnooti gurbaan tokko dhufeeti imaamticha keenya gaafatee, yoo ati jaartii isaatiin ji'arra bareedu baate hiikamtee jirta je'eeni, san booda imaamtichinis hiikamte je'eeni, murtiin isii akkamii jennaanini, abadan jaartiin isaa ji'arra bareeddi. Ragaan kee maali jennaan, wattiini wazzaytuun waxuuri siiniin wa haadha albaladi alamiin laqad khalaqna al-insaana fi ahsani taqwiimin jenneehi jeen bu. Ilma namaa bareechineetiti uumnee je'eeti, jaartii isaatituutu bareedduudha, hin hiikamnee jennaan, fatwaa tana fuudhaniititi aalimticha guddaa darasaan ati qaraasiste yaa sheekanaa akkana je'ee jennaanini dogoggoreetin jira, Imaamu Shaafi'iituutu dhugaa qunnamee jee. Maal jettan? Abbaa feetirratti haa mul'attuun sin jaaba. Amma yoo Rabbiin rahmata namaa godhe malee akkaan kadabare jee sin jeen sin jaaba. Yoo dardara xiqqoo taate beekamaa taate, wallaahi sheekooleen garii harkaa kee sin jaalatanii sin jee, billaahi aleek harkaa kee fi ammaas maali isa sifaan tun maali akkanni yoo beekamaa taate nama sirra beekamaa sitti daaban Rabbiin tun sunnaa bar sunnaadha. Ameerikaa fi ilmaan jaldeessaatii fi ilmaan booyyee ammaan tana nutiitu wallaahi ni jijjiiramti, ni beekta, ni jijjiiramti. Aboo laal, tawaadu'a rasuulaa takka siif haa himu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Gaafa tokko bar wal dorgommii gaangee isaatii fi gaangee shalaaloo takkaati godhe. Gaangee rasuulaa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, farda isaa nam tokko hin injifatu. Fardi abbaa fedhe hashalaaloo sanii injifatte. Ahibbatii fillah, tokkoffaa baate guyyaa san. Yeroo kana sahaabatti ulfaate. Hay, gaan fardi rasuula keenyaa sallallahu alaihi wa alihi wasallam arraantanii inni hoo gootaan tawaadu'a sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahan yoo waan takka ol kaase yoo gabbuuse malee waa hin taane jeen. Maal taate obboleesso? Hullee Maanchister maashannaf አይቻልም፣ አይቻልም። Waan hin taane karaa ati feetuun siima hin dandahamu, hin ta'uu. وتلك الأيام نداولها بين الناس. Nutis muslimoonni yoo ammaan tana bar humna arga hin oofu, ni jijjiira. If gad qabuu rasuulaa mee ilaali sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ka if gad qabduuf Allahaaf waan takka Allahaan yoo ol fuudhe yoo gabbuuse malee waa hin taane. Eenyuuf zal'aalam isa aboo tana jennee isinirraa haa dhaabu. Gosa sadii hin beeytaa darajaan tawaadu'aa. Takkaffaan ta duraa amantaa islaamaatiif gad jechuu. Amantaa islaamaatiif gad jechuun maal jechuudha? Ahibbatii fillah, naqlii sitti dhufe aylii teetiin faalleessuu dhabuudha. Waan rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam sitti fide aylii teetiin hin faalleessin. Amman tana Qur'aana keessa yoo hin jiraanne ani hin qeebaluu jetti bar khalqin. Ahibbatii fillah, Qur'aana kana keessa Faatiyarraa hanga Suuratun Naasii yoo qaraatan foon harreedhaa haraamii bakka isinii jiru Qur'aana kana keessa hin jiru. Isiniitu haafizaahu challenge jarri kijibaa dubbattiin an I dare you and I challenge you, Qur'aana keessa foon harree nyaachuun bakka Allahan haraam itti naa jee inni naa bas hin bastu. Garuu kottu kaa sunnaa keessa, كما في الحديث الذي رواه الإمام أحمد في مسنده وأبو داود في سننه وصححه علامة الألباني في صحيح سنن أبي داود وفي صحيح الجامع، رحم الله الجميع رحمة واسعة. رسول ربي صلى الله عليه وآله وسلم بر نبي تو إساء صلى الله عليه وآله وسلم أكا أجائبة ألا يوشك جي ندقيا جي ندي هاتا جي قربان تو سوفر حال جرون وان قرآن خيستي أغرتن قبل عليكم بهذا الكتاب. قرآن خنا قبدا، وان قرآن خيستي حلالتي حلال غدا، وان قرآن خيستي حرامتي حرام غدا. Waan achi as jirtu bar hin qeebalinaa jechuu isaati. Alaa na dhagaya, foon harree manaa nyaachuun haraamii jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wa sallam. Dubaree waan Rasuulli jedhe sallallahu alaihi wa sallam by default eenyututu jedhe? Wamaa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuha. Allah jee jechu haraam. Aylii teetiin faalleessuu dhabuudha. Yeroo sani ati mutawaadi'a jedhamta malee aylii teetii yoo faalleessite, Allaamatu Ibnul Qayyim maal jedhe? Xayyaba Allahu tara, anta rajulun mutakabbirun khabiith. Amantaa Islaamaa aylii teetiin hin faalleessin. Eegasi waan Rabbiin jaalate jaaladhu. Mal jechuun waan Rabbiin jaalate jaalachuun? Ahibbatii fillaa, wallaahi ni dheeratti kitaaba kana. Tanaaf arrahmaanu alal arshi stawaa isaatu isin jedhe. Allahu mawjuudun bilaa makaan ilma namaati jee, mal walirraa qabna nuti? Haaya, Rabbiin mucaan muslimaa Ayman kun gabricha kiyyaa, ani Ayman gabra kiyya tahuu jaaladhe, Nasruun gabra kiyya tahuu jaaladhe. Hakiima, ati yoo ijoollee lamaan tana maa hin jaalan? Yaa Rabbi, ati jaalatte, anilleen isaan lamaan jaaladhe. Fa nama Allahan gabricha kiyya jee jaalate ati jaalachu awoo wanni tun ni jirti hawaasa keessa. Naa hima amman tana. If gad qabuu jechuun sadarkaa sadeen keessaa takka tan. Sadarkaan sadaffaadhaa, ahibbatii billaa, haqa jaalachu. Haqni eenyu? Isa dura alhaq jalla jalaalu, isa jaalachu. Waan inni godhi siin jee godhu guutuu jaalalaatiin, guutuu xiqqeenyaatiin. Waan inni dhiise siin jee guutuu jaalalaatiin, guutuu if gad qabuutiin jaalachu. Waan sadeen tan taan guyyaa biraa wajji ilaalla. Yoon dhugaa qunname Rabbi irraa, yoo dogoggore hammeenya nafsee xiyyaatiif sheexaanarraa. Karaa bareedaa kana isin yaadachiisee ani itti hojjechuu dhaburraa Allahan intifama. Isiniif karaa jannataa dildila isinii ta'e amni jahannama keessatti waliyaadu billaa na darburraa isa Allahan intifama. Anis kan hin dubbadhe, isinillee warra dhaggeeffate, warra dalagatu Rabbi nu haa godhu. Awwa, Rabbi yaaddaa muraada keenya Rabbi nu haa godhu. Haajaa teenya tafacaate cufaatu waliin nu haa qabu. Nama nurraa du'e cufaatu Rabbi rahmata haa godhuuf. Qabrii isaanii caffee caffee jannata haa godhuuf. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، ودمر اعداءك اعداء الدين، واهم الاسلام في كل مكان يا رب العالمين. اللهم بك نستنصر فانصرنا، واليك نلجا فلا تردنا خائبين. اللهم كن لعبادك المستضعفين المسلمين في كل مكان. اللهم ايدهم بتأييدك، اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم ادفع الظالمين بالظالمين ونجنا من بينهم سالمين. اللهم سلط الظالمين على الظالمين ونجنا من بينهم آمنين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. قوموا الى صلاتكم يرحمكم الله. لنا في كل أسبوع يحل بساحنا عيد، به لقلوبنا فرح وللأرواح.